Allahumma salli ala Muhammadii. Tole egaa Doktor, eebba keessaniif baay'ee galatooma. Egaa Doktor, gaaffilee isin gaafadhu deebii dhugaa qofa akka naaf deebistan barbaada. An durattuu rifeensa haaddadheen deema. Hin kijibu. Doktor, maal hojjechaa turte? Dubartii rifeensa hin qabne ta rifeensisii luuccaatis haa ta'u ta rifeensisii. Ay Doktor. Hin jirtu. Alaamuddiin taanaaf. Sukkara neeynaaf. Zeeta neeynaaf. I mean, how, Doktor, akkamitti? That's the truth. Guutumatti ni himinaa, itti aanaa akkasuma. Baga Rabbi nutti hin ajjeesin. Amma immoo gaaffii affeerraa tokko isiniif qabna. Doktor Hangaasaan lixa Oromiyaa dhufanii haa daawwatanii. Doktor, qaanyiidha malee affeeramtanii moo? Tarshan yoo seenuun nu barbaachise ni seennaa jechuudha. No doubt. No, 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 no. Dhiifama, kan walii galtan natti fakkaate. Hin sobinaa kaa, Doktor. Wallahi al-aziimul kariim jahadaan godhu jira. Tole, haa ta'u. Girrisaa jechuun. Dhugaa sobdanii jirtu, Doktor. Tawbaa isin barbaachisa. Tawbadhaa dhugaa. Astaghfirullah. Qeerroof qarree jedha. Qarree fi qarra.